Ani kanan jedhu jarittii kana biratti jechi dhiifama jedhu maalidha? Maalidha menaan galle dhugaan siin jedhee jechuudha. Har'amoo Abiraamii fi Ermeellaa dhiifama gaafachuu qabnaa. Maaliif jennaani dogoggoraan isaan kassasneetoo jirra jedhaneetoo jiru jechuudha. Qoyroottaan kun jechuudha meeyyuu of qabuu hin dandeessu, tasgabbaa'uu hin dandeessu. Lafa wali guyyuma tokko mee tasgabbaa'ime mee amma ruuttaan jechuudha namatu na dhiphisee boqonnaa naa laachuu didanii kana naaf ta'uu didan jetti malee argitanii of ishiitiif akka of dhiphistu hordoftoota dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Abeetu ashamaa nagaa fayyaanni jaalalli waaqayyo siniidhaaf haa baay'atu siniin jechaa jechuudha. Egaa akkuma barame sabskraayibii, laayikii, koomentii naa gochuun akka sinna jeebi'assitanii jaalala waaqayyoodhaan siniin gaafadha jechuu barbaada. Egaa dhufaniitoo jiru jechuudha. Ifaa fi roottaani an akka kiyyatti ifaani Abiraamidhaan miidheera hidheesna yaadan akka dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Na miidheera hidhena yaada bakka silaa haala kanadhaan Abiraamitti haasa'uun qabu ture. Hangafootatti abbootitti dabarsee kennuu ni danda'as ture jechuudha. Dudduubatti otoo deebine dudduubatti deebi'aa tura waanta ta'eef jechuudha. Haa ta'u malee dhiifama gaafanna maal jedhanii jechuudha dhufani. Achi Ermeellaa fi Abiraam dhufan akkam jirtu haa mana waliin jedhaniituma kan dhufne dhiifama sin gaafachuu barbaanna. Dhiifama akkasin nu gootanii nuti sin kassasne achi booddee immoo sin nu kassastanii. Jaarsoliinis waan baay'ee wanta nuun jedhan ni qabaatu. Sinis immoo akkasumadha. Baay'ee tokko anaanis buziyyee maaliif obboleessa kee akkas gochuu dandeesse akkamittiin akkasitti itti haasoftanaan jette viidiyoodhaan alatti natti haasoftee turte na hubachiistee turte waan hundumayyuu wanta ta'eefidha jechuudha. Egaa roottaanis immoo dhugaadha dhiifama siniin jechuu barbaanna. Ermeellaas taate Abiraamis jennaani nu kassastanii maqaa keenya osoo lafa sana hin jiraatini umaa waan tokko osoo hin beekin nu kassastan. Isa kanaafiyyuu maal jechuudha dhiifamni maal jechuudha. Dhiifama jettanii boru ganama waan biraa xansastanii qopheessitanii sinirratti hojjanneeyyu sinirratti akkas gooneeyyu jechuudhaaf malee dhugumaadhaanii dhiifama keessaniidhaayi fudhattanii baastanii miti. Nama immoo dhugumaan gaabbisii hin fakkaattanii. Efreem yoo taates immoo ati haadhoo kee irratti waan baay'ee nama hojjechaa turtedha. Anaanis dhiifama na gaafattee wanta hedduu kan hojjechaa turtedha. Sirritti nan si beekaa. Isa kanaafiyyuu immoo anii fi haati garaa tokko keessa miti kan baane jecha kan ture si'idha wanta ta'eefi anisa kanaafiyyuuti Abiraam maalidha jennaani balleessaa keessan bartanii dhugumaan yakkisinitti murteeffamuu keessan hubattanii dhiifama nu gaafachuun keessan baay'ee tokkodha bareedadha shaggaadha. Isa kanaafiyyuu jedheen jechuudha. Abirahaami waan gootan hundumayyuu garuma fuulduraattiyyuu wanta namarratti hojjettanii hubachuun barbaachisaadha. Anarra hin ga'a jettanii yaaduun keessan gaariidha jennaan bakka Ermeellaan jechuudha amanuu hin dandeenye jechuudha. Ruuttaa yoo taates hin sobdii gisee hundumayyuu miidhamtuudhaan jettee ani kana dhame ani sana dhame jettee yeroo hunduma kanumaan aadatti. Isa kanaafiyyuu hin sobdii anaa dhiifama naan jette waan ishin gochaa turte sana isuma beekamudha kan ishin jechaa turte. Mee dhugaa dubbachuuf ani garee kana jechuudha abaddan namanu jechuudha. Abaddan nagaadhaaf immoo miti abaddan kaleessa maal jechaa ture mee hojii daanii ilaala. Waan madaaniin gochaa ture bicha hubadha madaala. Ammoo isaan kun immoo dhiifama itti yaaduu tasgabbaa'uun barbaachisaadha. Simmuma jedhanii namni nama miidhe tokko osoo dhugumaan miidhamaa badalii wal baddallee irra jedhaniiru ta'eera ta'ee jechuudha. Simmiidhanii kaamera daqqalanii miti mee dhiifama kan wal gaafatan. Isaan amma jechuudha maalidha diraamaa isaanii hojii isaanii hojjechaa jiru jechuudha. Yeroo kaan achi immoo maal gootireeshii wal nyaattu wal dheeddi jechuudha. Kanaafiyyuuti ani ruuttas in amanu, ifaas in amanu, daanis in amanu, meeris fiqir sanas in amanu. Abaddan isaanidhaan in amanu jechuudha. Namni immoo yeroo baay'ee daba hojjetu yoo miidhameyyuu yakka hojjetu waan ta'e huumee an akkos hin fedhu waan ta'e taasise an akkos irratti akkas godhe amman ga'u argiteetta miti namni jedhu
dhumni isaa maalidha? Fudhataman qabu jechuudha. Fudhataman qabu jechuudha. Nama akkanaa jechuudha. Nama miti waanuu namanu. Waanuu inamanu bakka. Maaliif jennaan nama namaaf amanametu waaqayyoof amanama waan ta'eef jechuudha. Namni namaaf hin amanamne akkamitti waaqayyoodhaaf amanama? Isa safaana jiruyyuu isa safaana jiruufiyyuu hin amanamne akkamitti waaqa sabsa bira hin jirre isa hin argine sanaaf amanamuu danda'a? Isa dhugaan siniin jedhee jechuudha. Kanarraan kan ka'e bakka isheen fudhachuu diddee dhiifama. Abadan jette. Bafusum jette bakka. Gixxim goote qabdee Abiraam. Akka ruutaa gaafa yeroo viidiyoo yeroo akkasitti inni wallaalee harka gixxim goote keessa galchite naannessitti harka duubaan qabaa turteetti gixxim goote qabaa turte. Haala sanadhaanis atis waan baay'ee balleessite anis waan baay'een balleesse. Nagaatti akka jiraattan hin barbaannadha. Nagaatti akka jiraattan ruuttuma Abiraam midhaan dhiisee Abiraam akka nagaatti jiraatu taate jiraatti isheen. Osoo Abiraam akka nagaatti jiraatu yaaddeetta ta'e amma guyyum tokko kana har'uma ooltu turte ruutta. Har'uma ooltu turte isa dhugaan siin jedhee jechuudha. Qoyme annama kanas jamaare maaliif dhiifama gaafadha? In gaafadhu maleessa tokkoffaa daba edda dhiiseera ta'e seeraan itti siqee wanta danda'amaa ta'edhaanii gaafadha karaa seeraatiin jechuudha. Jaarsa biyyaanis yoo ta'e seeraanis yoo ta'e jechuudha. Kanaan achitti ulfaa'ee ciniinsifadhee du'aaf jireenya gidduutti achi booddee immoo nagaadhaan hiikamee dhalasaa baadhee osoo hin jiru dhiifama. Hin fakkaataama dhiifama. Isa yoo harka kiyya xaqallaladhee dhiifama gaafadha. Baay'ee dhiifama gaafatte sitti namni isa dhugaan siin jedhe dhiisi dhaqiitii. Mucaa keetiin jechuudha. Isa yeroo siif hin kennineef, isan saate siif hin kennineef, isan sin kunuunsineef, isan sigatee abbuma arge faana dhaqee viidiyoo qabadhee dhaabbadhee galuudhaaf dhiifama na jala huqqatteetta. Kana booddee sin kunuunsa dhiiti dhaqiitii luliyyee duudiyyee jechuudha. Miskiinitti sana ishii abbaa fi haati jechuudha. Waan isaa wallaalanii ishiidhaan dhaqiitii dhiifama gaafadhu. Isa dhiifama gaafatan hin beektan sin akkamitti akka dhiifama nama gaafatan hin beektan. Maal beektu guyyaa tokko dhiifama kana barbaaddanii dhabuun keessan hin oolu. Dhugaan sin jedhe jechuudha. Barbaaddanii dhabdu. Furmaata dhiifama. Akkasidha ka. Akka inni hin fudhanne baazawii koo dhiifama hin fudhanne. Hin fudhachiifne Ermeellaan. Dhugaa ati anaaf jetteen miidhaa kooti. Sababa keetiin an miidhama. Isaan akkasi miidhuufidha. Sabraanis dhuftee akkati mucaa ilaaltuudhaafi mucaa akkati ilaaltuudhaaf naamne ganaa Abiraam immoo manicha immoo dhaqee ilaala jechuudha. Yeroo baay'ee dhufee haa ilaaluu jedhu dhufee ilaaluu qaba naamne. Amma gaasheen kun amma ishiin kottu mana ilaale mucaa ishiin jettu kun amma gaa'ela hiitteetti. Abiraamidhaan hin feetu. Abiraamidhaan hin barbaaddu. Dhugaa dubbachuuf ruuttaan akka bishaanii Abiraamin dheebotteetti. Akka bishaanii wajjiniin jiraachuu barbaaddeetti bakka. Osoo inni deebi'ee fi dhugaa dubbachuuf taanaan waan gattu miti. Waan of harkaa baastu miti. Bakka hin barbaaddiin baay'ee jechuudha. Garuu maal godhure? Bishaan darbee waraabanii jedhan. Osoo Abiraam of qabee taa'e, osoo Abiraam bakka jedhee xinnoo ishii ture haa ta'u. Inni immoo dubartii biraa bara jira. Ermeellaan siqoof goote Abiraam irraa gargar baanaadhaan dubbii wallaan. Jireenyi sobadha. Billaadhaan morma koo kutuu jettee midhaan gadda fiqiriidhaan jechuudha. Kottu jettee jechuudha akkuma gaafaasaa dhukkubee asiif achi daddarbachaa turan jechuudha. Darbattee fuutee deemte jechuudha Ermeellaan jechuudha. Sinaasofsi isa qofaatti si barbaada minaamina jetteeni jechuudha. Kuni baay'ee tokkodhaan gidduu isaaniitti garuu kan miidhame mucaa isaaniiti. Mucaa isaaniiti jechuudha. Ermeellaan immoo baay'ee tokkotti himtee ifaattee itti haasofte dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Dhiifamni keen barbaachisu jette. Obbolaadha kun nuti foon hidhamee saammee kuttee murtee gatuu hin dandeessu naannoo gaafa haadhoo gargar baasaa turte gaafa akka barbaaddeetti gidduu isaanii galtee akkasittidhaan isatti akka inni akka barbaade ta'u taasiste sana maa gaafsan akkas hin jedhin jetteen jechuudha. Maa gaafsan akkasitti hin haasa'in jette. Ermeellaan fudhattee galta Abiraam.
Wayne Ruuta ooluu hin dandeessu jechuudha tola biraa hin argin. Wayne ay carraaqe. Ani iyyuu na ta'ee dhugaa dubbachuuf eela bishaantu na keessa yaa'aa jira. Adaraa waaqaa sabskiraaybii na godhaa Oromoo koo sinan jaaladha.